Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Baga gammaddan. Hayyee, obboleettiin kee mana namatti barbaadan jira. Arabaan nam tokkotti hin kenninii maal jedhe namichichi, maal jedhe mucaa? Nam tokkotti kan inni naaf ishee fuudhaa jee inni fuudhuu qabu waan irra hojjetu beekna. Amma arabaan sadarkaa kun naaf ishee irraa fudhata. Naaf ishee irraa fudhatu kan inni jeen araba dogole. Arabatti dawwalee nama tokkotti hin kenninii ana dhufee sirraa fuudhaa jedhe. Waan naaf ishee irraa fuudha nam tokkotti. Ati amma san waaqa utuu siin ol hin galle barri irratti waaqatti erguu hin dandeessu amma. San waaqa erguu hin dandeessu ati. Naa sawwaa qabar sawwaa nama afaan deemu jira yoo laazim arabni dubbisee oo bakka sana narraa fuudhu jeen malee akkana turuu hin danda'u. Ahaa. Akka sawwaa ergitee akka sawwaa. San waaqa isin ergitee isatu wal beekaa nama tokkotti hin kenninaa jedhee fuudha jechuudhaan. Eela akka sawwaa fuune isaan na godhe sawwaa jecha amma irra dawwannaa goora miti dawwaltii araba irra da'u jira araba irratti sawwaa. Dhiisi kalaas akka goone akka jenne ofitta fuudhu rakkoo qabu achirraa kaatee garuu san waaqa qopheessi kalaas sitti ergina obboleettii kee. Naa hin fuudhu akkam naan jedhu kun sagalee isaa jalatti waraabee qaba akkam jedhe haadhi naan jedhe kan godhu ta'u naa itti beeka. Sagalee naa ergi sagalecha. WhatsAppiidhaatii naa ergi sagalee isaa. Naa ergi sagalee isaa. Naa ergi. Yalla. Naan kana. Ahaa. Dhaaddannoon dhaaddannoo mi Sumayyaa dhaggeeffadhu jalbanii nutti hin dubbatin garuu dhaggeeffadhu gurraan. Meeri. Mubee, dhiifama qabu takka. Dhaabbadhee miccoo eegaa jira. Viidiyoo baneetiin si garsiisa. Uummanni na dhufee jira. Mee wanna tokko mucaan akka keessan hin da'uun dhaqaan beekatu hin jedhin obboleettitti ergamuu qabdi. Amma isa waaqa ergitee obboleettii barattu kalas. Na dhageeffadhu, ani amma manatti osoo ani hin galchine yoo obboleettiin sawwaaqa gootee akka gurbaarraa fuune kana narraa fuute anaaf furmaata ni beektaa, mubee. Ayyee. Ayyee amma. Sumayyaati nama Yoo sa'a ammaa tana keessatti gaafadhu mubeesi. Dhaggeeffadhu. Sumayyaati. Sa'a ammaa tana keessatti amma ammaan gurbaarraa fuudhu jira ni beektaa, anaaf sawwaatichi hojii jirra. Waaqa isa waaqa sii fida kalas. Sumayyaa mute qabadhu, mute qabadhu amma waaqa sitti ergitu. Ka waaqa ni beektaa, Sumayyaa ni beektaa? 70 هذه 10 ريال كم معانا؟ Sumayyaati dhugumaan isii tana beekta. Obboleettii wajji turre, suuraa isii tanaaf isii mana wajji turre hojii kaan isii maxxansuu barbaadu. Dureen ani akka obboleettii xiqqootti wajji ture. Mana keessa dalagaa tanaa na biraa deemte mana na dhiiste. Ani waa takka walitti hin qabu naaf inni kun ni beektaa. Amma manuma dallaalaa san geessuu deemtaare. 700 800 900. Mana dallaalaa geessee dhufanii fuunaani mana isin irraa buute mana uffanni isii jiru kan hin geessu deemu bakka biraa geessu deemu bakka ani fiiti yaa jiru. Ani gizee isin na bira dhufte viidiyoo bahee yoo anarra harkuu barbaaddanii isinii wajji haasa'a. Ni beektan isiillee baasee. Obboleettii keenya kabajaan eenyu inni dubbataa jiru asii mute qabachuun beekuun malee obboleettii keenya kabajaan Sumayyaa nama dhokatee jiru jira bannaa taachisuusaa buusaa. Eenyu keessa galee jira? Eenyu keessa dhokateera laata? Namni keessa badde sun gadi bu'ime, please. Dhaabbadhee eegaa jira micoo. Natti jira makiinaa kan korshaan. Bakka namichi jeetti. Yalla ammaan tana nama. Leemudinaa qabaddaa kan. Aw wallaahi. Leemudinaa qabaddaa. Alhamdulillah. Bismillah, micoon na bira geessee jirti, obboleeyyan kiyya makiinaa na bira seenaa jirti, obsa. Sumee viidiyoo bani. Ayyee. Buddillee. Tap tap godhaa hundi keessaniyyuu. Hundi keessaniyyuu tap tap godhaa. Ummata tap tap godhaa wallaahi na baasee na deebise. Achi. Obboleeyyan kiyya micoon na makiinaan hojii horuu diddee jirti, dubbisaa yoo dandeessan isinittiin kanna. Itti Duree. kenne. Sumee viidiyoo Duree. bani. Sumee viidiyoo bani. Duree viidiyoo bani. Salaasaatti kenne. Viidiyoo baname, viidiyoon haa banamu. Mee nuti Duree. qabadhaas. Dhaqi waan barbaade si haa godhu. Kunoo laal karaa deemtu laal ani micoo jalaan deemaa jira hoo hoo. Duree. Duree duree. Itti geessi bilbila. Waa malee miti. Didaan. Yoo na fayyaa hin qabdu. Waa inaan bilbilaa deeman. Itti dhaaddataa akkamitti jireenya. Midhaan kun qabatee na itti gaafatamaan isuma. Kan itti dhalakka sagaleen sanaa dhufeera. Kan inni waan hin gochuu hin deemu argitu kan jedhu. Laayivii kan isaan jira mubaarak isa dubbisan. Miyyoon sirrii jirti mubee ati amansiisi akkas godhi miyyoon. Duree. Hooseen. Wallaahi wa billaahi wanni sirra ga'u hin jiru yoo qaban. Mubee dawwalii fi dubbisi micoo dawwalii fi dubbisi asfaaltiirraan dhaabbachaa Obboleettii jira. keessa haa fuutu. Ani kunoo ana qabadhaa yoo barbaaddan yoo isin waa taayattan ani qabadhaa. Mucayyoo Sumayyaa wajjin deemuu hin dandeessu ati? Akka obboleettiin kee makiina isa waaqa. Okay. Sumayyaa. Sumayyaa. Oo. Galatooma kalattiisaa deemaa achumatti. Meeshaa isaa suma keenyaa fi biraa deemna. Nuti amma booda akka nu qabanne. Meeshaa keessumatti Ani karaa deemanii dhaabbadhee deemanu? kan isii kadhachaa jiru. Mubee dhiifama. Seen jeen waan achitti hin dhiisin. Dastuu inni dubbatti dhaaf. Abbo buusaa nama jala haasa'u baate. Kaardiin gubataara na jala. Halo. Akkin jedhe obboleettii keetti bilbiluu dandeessu ati amma. Irratti dawwali amma lookeeshinii ergii fi sawaaqa si ergitu. Anillee irratti dawwala. Sumayyaa haga siin deemtutti eegi. Guutaniin galinaa. Makiinaa na hojii as dhaabbanna makiinaa keessa na hojii haa teessu. Makiinaa keessa na hojii haa teessu. Ani waan isiin godhu. Galis yaa waan fedhan si haa Ispaaltii godhan hojii haa ol akka si qabne konkolaataa keessa galis siin jedhe hin deemanu achi dhaabatanii Utuu si maan goonu bakka kana konkolaataa shurkaan fudhatti dhufe ispaaltii irra jira dhageeffadhu mubee. yookaan immoo dhaabadhu. Makiinaa bira dhaabattaa? Makiinaa keessa gali. Makiinaan hin deemu. Makiinaa keessa taa'i. Makiinaa keessa na hojii haa teessu hin deemu. Ani akka obboleettiin sawaaqa fidduu fi biraan ta'a mubee. Ayyee makiinaa keessa taa'i. Ishii Sumayyaa ol galchi ol galchi. Makiinaa keessa ol galchi. Makiinaan hojii. Makiinaa keessa ol galchi. Ani waan takka isin godhu. Viidiyoon cufin nuuxaa. Hin cufu viidiyoo kottu seen jeen. Makiinaan as Inseentii kalaas inseentii wacinaan qabamti. Mubee Sumayyaa qofa Sumayyaa si qofaa kophaa. Kana gaafadhu kottu. Anaaf sirraa masuula. Namni Obboleettii keetti amma Ana masuula bakka ati seente anaaf hojii seena kottu. Sumayyaa ati kophaatee jirta sawwaa qofaa jirta. Bakka kana rakkoo jira mubee yoo na hojii seente haa seentu. Anaaf isa waaqa bichaa wajji jira obboleettii. Ani lubbuutu jiru. Dallaalli si bira jiru jechuudha. Obboleettii yaani. Dhiisi bakka konkolaataa koroniif Sumayyaa. Yoo Dallaalli na bira jiru kan waaqa qabatee dhufe. Sumayyaa dhiisi kalaas obboleettii hin jette dhiisi. Boonaa qoyyaal tokko dhiisi. Mee akkana godha. Makiinaa keessa na bira haa teessu. Aboo duree koonu nyaata. Laa boona dhiisi siin jedhe kalaas. Asii waanan informationiin qabaman. Sumayyaa dhiisi dhaabattu. Obboleettii amma sawaa erguuf hin dandeessu bakka isin jirtu. Anaa wajji seenta. Anaa wajji seena bakka ati seentu hunda. Naa wajji makiinaa seenta. Sawaaqni dhufaa jira obboleettii. Sawaaqni dhufaa jira. Sumayyaa dhiisi hin galchiin konkolaataa keessa hin galchiin. Konkolaataa keessa hin Sumayyaa haa dhaabattu dhiisi. Haa dhaabattu dhiisi Sumayyaa. Haa dhaabattu. Konkolaataa keessa hin galchiin jedhameera. Obboleettii bilbila keessa hin jira. Ati amma obboleettii keetii bilbila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mubee rakkoon jiru maal ta'e karaa irratti yoo dhaabatte mootummaan ni qabdi. Dubartiin biyya kanatti baay'ee karaarra dhaabattu. Yoo ni danda'ama ta'e doohaa makiinaa taargaa makiinaa jiru. Taargaa makiinaa suuraa kaasaatii mubeetti ergaa sana booda makiinaa keessaa seentu. Ilaala ani. Jabaadhaa jabaadhaa. Sumayyaa.